Ani arra booda obboleessa keetii fi jinniin beeku kana kan dhiiga namaa qalee dhiiga namaa dhugu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota Naayilii Tuub, akkam nagaa fayyaadhaa jirtanii? Baganaa jiraattan gaa nagayaan. Naayilii har'a maaliin dhuftee jechuu dandeessanii, waliin as dhufeen yaa obboleeyyan kiyya. Kadiirii fi Kannaan jechuu mucaa Alii san qabanii azabu jiranii. Kadirilleen Kannaa biraa dhufeeti mana jira. Amma inni gabbayeetiin kaameeraa kaadde. Inni ala gabbee akkanumattiin kaameeraa kaadde. Saniifuu jechuu ani obboleeyyan kiyya obboleessaa wajjin daladde. Obboleessaa wajjin daladde, akka ilmi dhiiraaf miidhamuun fedhu. Alhamdulillaahi, duraan dursee jaarsi kiyyallee qabame bahe. Bahe bara eega isaan qaban boodaas bahe jechuu gale manatti. Akkasitti jechuu ani itti dhaqeetiin bakka isaan jiranitti dheengaddallee baasaadhaa jeeni, Kannaa fi Kadiir afaan afaan hin lolanii, bahi deemii maaltu si galchee naan jaanii itti noofan jechuu. Saniifuu jechuu amma abbaa mana kiyyaa mana jira. Osoo inni natti ol hin seenneen jeetiin kaameeraa kaaddee viidiyoo tana akka isinilleen booda akka wanni biraa waan biraa agartee miti. Rakkoon takka kan dhuftu taate keessaa dhaabbadhu jaan jeetiin kaameeraa kaaddee, booda yoo kan rakkoon tokko uumamuu teessu taate rakkoo guddoo uumamuu taa keessaa dhaabbadhu jaan jeetiin kaameeraa kaaddee. Saniifuu hanga inni ol seenutti jeetiin kaameeraa kan isinii kaa'ee, isinumaan asumaan hojii daawwadhaan isinii jira. Maali? Haa. Maal isa kaamera kaattee asoo jirta? Ee. Maal asii duba deemuuf hin deema bara, wanni asii ituma na gaggeessuudha qabda moo kaamera Gattaa kaattee asoo hayyee. qabda? Gattaa hayyee, ni deemta. Eessa deemte? Eessa Maal bakki maal deemte? taatan kaamera keessa hoo? Eessa bakki itti deemtu dura gattaa? Kan na biratti hin deema, bakka irraa dhufuun beektu? Maali kannummaan kannaa dubbachaa jirtan, maal kannaan? Maal si keessa isaa irra? Kannaan maal? Kennaan beektu ati obboleessa jenni. Maal obboleessi kee? Kana si godha. Obboleessi kee maal? Ati maal wanni ati asoo jirtu? Wanni inni haasoo jiru moo? Eh? Ilmoo namaa kan lakkisaan jechuutu jira. Sa'ati tuminni isaan akkasitti Nasruudhaa fi Aliin na tuman sun silaaleessuu dideeti, duraanis namni akkanatti waan kana jechuun. Laal, mee dhaabbadhu, mee dura dhaabbadhu Kadiir. Kadiir, mee dura dhaabbadhu, narraa faami. Maaliin dhaabbadha? Narraa dhaabbadhu, faami waan inni si ijju dura. Akkamsa? Jecha kiyya waan inni si ijju dura fudhadhu. Tokkoffaa, alhamdulillaahi, baate. Ati kam taa'ette mee? Mee caqasi, tokkoffaadhaa baate. Alhamdulillaahi, rabbiin nagaa si baase. Baatee miree, ilmoo namaa azzabinaati, ati obboleessaa wajji dhalatte baasaa, ilmoo namaa qabdanii azzabinaadha. Sati gaafa na qabanii isaan akkasin na tuman sunuu na dubbatte isa? Na dubbattee hin akkami gaa? Jechuun kaa jaarsa kiyya qabamee jettee gaafa sanis bara hin dubbanne baate. San dubbachuu irraa maal haaja? Akkana qaban goote malee. Eenyutu akkas qaban godhe, ana godhe? Kadiiris keessi jira. Sababa obboleessa kannaa taateen qabamte baa. Akkami obboleessa kiyya jettee dubbataa Obboleessa kannaa? kannaati hin jenne ati. Akkamitti wallaahi obboleessa kannaati jettee qabamte baa, obboleessa kannaatti qabamte. Eenyu afaan cabsitaan, afaan maana cabsitaan? Ilmoo namaa gad lakkisaa. Sagalee ol hin kaasin. Ilmoo namaa gad lakkisaa. Ilmoo namaa Sagalee ol hin kaasin amti. Ilmoo namaa tan qabdanii azabuu qabdan. Azabuu Ati jirtan. isaanumaa hojii jirtaa bara. Hayi. Haaluma ati irra jirtu. Ati obboleessa kam dubbatta? Obboleessaa qabattee dubbatta, afaan kamiin dubbattame? Hin qaanfattu xiqqishoo illee, qaanfadhaa kaafitti isin. Namni yoo namarraa qaanfachuu baate Rabbi irrallee Isaan qaanfata. gadhiisatte. Isa gad ee gadhiisaa ilmoo namaa. Tuminni naan akkasitti tumamee isaan dhiiga mataa kana keessa isaan yaasan sun sin laaleessine. Ani arra booda obboleessa keetii fi jinniin beeku kana kan dhiiga namaa qalee dhiiga namaa dhugu. Hojjechuun ati isa isaanii wajjin jirta isa? Eenyu wajjin? Isaan kana wajjin jirta. Annaa fi isaan mee eessa wal beeyne, mee naaf isaan eessa wal beeyne, eessa wal beeynaayin naaf isaan hojii Guyyaan jiraadha. ana Eessa wal akkatti garree tumamsanuu hojjaa nan seenee. deeggarre ati tun jechuu. Nan deeggarree miti, laal, rabbiin haqarraa harrabani, ani haqa san dubbadhee arra dulaal arraa si duurra naa jiraan. Dhugaan si himaa. Hayi ilmoo namaa, ati mataan kee mee fakkeenyaaf dheengadda san si qaban gad si Cufaa lakkisan. kaameraa amma. Maafi cufa kaameraa? Cufa kaameraa. Maafi cufa? Akkamti jiifin cufa kaameraa? Si beeka kaameraan akka adeemi. Sammaatu si galche. Sammaatu si galche keessa. Alii akkasitti Hayi. jechuun mana Nasruutti torbaan 2 guutuu akkasin na qixaaxe sani inumaa gadhiisaa itti ati irra. Ee gad lakkisaa. Akkam ta'uuf? Kannaan ka dhiiga namaa Waan qabanii taa'ee gattaa egaa ammaan tana ammaati. Hayi. Gosa baanii. Annatu mufee taasii nan tumee ati yaan akka qubaan nan tuqu ilaal quba deemaatiin. Kana si godhaa. Wayi. Alii gadhiisaa. Naayile, jaartiin qaalii jaarsaa qabdi, na dhageessaa. Kara jaarsi deemuu deemti jaartiin. Jaarsinis qaala qaalii jaartii Ati qaba. ilmaa bara Qaalii kiyya godhi dura. Ambara ati bara haala ilma kiyyaati, ati waan dhiigni kiyya dhiigni narraa bu'e kun silaaleessuudha qaba malee numaa arraa ati alii gadhiisaadha. Laal. Amma duraas na dhagahi. Sagalee hedduu waliin fuudhin gaammaan siin dhawtee Sagalee miti. Maaliif na dhoytaan? Maaliif na dhoytamee? Maaliif na dhoytaan? Badii maaliin qaba? Sagalee Ilmoo namaa waliin galakkisaa jechuudhaaf na dhoytaan. Narraa fudhu. Eeggaddaas kannaan obboleessa kiyya obboleessa kiyya jechuuti ti. Laa wanni dhabe. Laalii dhagahi isaa amma isiniin laala jeetiin dhufe. Alii biran maan tana kennaa bichaa jira. An kannaa fi jinniin beeku hin deemtu. Hin deemtu. Namni tokkollee sin dhagahin. Alla. Kaameraa kanas fudhimma. Meeca akkasitti himaa hin fudhu kaameraa sanarraa an wanni kaameraa kaadheefu ani hordo Oromoon guutuun akka nagartuuf hin kaameraa kana kaadhe akka booda kallanni tokko hin jiran. An ajjeesuun dhaqqabdu an ajjeesuun illee dhaqqabdu. La an ajjeesuun illee dhaqqabdu. An Oromoon guutuun hagartuuf hin kaameraa kaadhe. Arraas boruus kannaa jalaa dhaabbadhu kannaan ka dhiiga namaa qalee dhugee dhugu nyaachuu barbaadu jechuudha foon namaa. Ka dhiiga Oromoo hadootti takka hin qabne. Maqaa na balleessite beekamu naali waan nan keessa hin jirre irratti maaliif Kadiiriis waan kana keessa jiraa abadan Kadiirii fi kennaan addan ba'anii waan kana keessa jiraa jetteeti ol baatee viidiyoo maraa turte amma duraas. Ammaas Viidiyoo hangaan tapha taniin ol ba'ee mare isaan. Dhaabbadhu isa. Hangana ala kana gabbayetti wanni ati kaameraa kaa'attee Takutta kuttee laacha akkasittiin hima takutta kuttee. Atis baatee. Baatee mi? Manuma keessaan jiranii beekamu. Manuma keessaanis jiraniin tun akkami gaa? Manuma keessaanis jiraniin tun akkami? Ati rifattani mee xiqqishollee isin hin adooddanii? Xiqqishollee hin Eenyu adooddanii? fatuun isa? Mucaa akkas godhi jirtan sanoo? Mucaa akkas godhu jirtan. Ee ilma namaarra illee Ati akka qaanfachuu inni baattan na godhu rabbi illee sun qaanfattanii? Rabbi irraa Boo qaanfadhaa kan. rabbiin ban nama harka si mure harka muri irraa waladhu jedhe. Ayi lakki nama harka si mure akkasi isaan si murree bar duuba. Si Nama murree harka bar. nama harka si mure harka tokko Si murree ree isaan. Biruman kuchiisi Si malee murre. muri irraa. Ati ammoo balee kannaan Nama obboleessa ija si kiyya beeyse. kannaan jala deemtaami. Nama ija si beeyse ija takkitti. Kannaan akkuma nama godhu kana siis godhu ta'a. Mee maal Naaf inni jette? obboleeyyan. Obboleessa kami obboleessa Kennaan- keessanii sani obboleessi kee. Kennaa kana isaanii dura tuqe malee kennaan kun akkanumarraan dhaqee tuqa isaan kana. Beenu sun qaallichi maraataadha qaalicha faayidaa hin qabne jedhan deddeebii sitti himeen. Saaliin ati wannummaan nasruudhaan wajjin natumeef jaartii kennaa san fuudhuu deemamu maali rakkoon isaa? Eenyu? Aliinoo. Anta sanii maaltu na galche? Isa walii galtee qabdan isin. Eenyu naaf inni annaaf isaan bar. Hangaa waan kana faa keessatti sirkee ilkee tan sirraa hiyyate wallahi. An ilkee maal irraa yaaftan naaf isaan wal quba qabnaa wal ilkeen irraa teessan naa illee san keessa hirtii miti. Ati taarraan tana waan kana keessa mul'atte. Ani meeqa akkasitti Guyya hima? saniis. Mee Natti caqasitti argitaa isaa? Eenarra achi deemne jala achi deebititi. Allaal yoo nan mee rabbiin kun haa bari'u hin jarjaranii haa ifni rabbi kun lafa bu'u. Yoo nan dhaqee baafne mana sanii ni gartan. Eenyu? Alii. Wallaahi akka aliin rarraafame sanitti inuu ati haadaas sinuu inni achi si rarraafne jechuudha. Eenyu rarraaftan? An barsiifi kannaa firraa hin dhorkaa bara. Firraa hin dhorkaa bara. Sakala jechuun firraa hin dhorkite? An firraan hin dhorkan qubaan nan tuqinan. Qubaan nan Gaammaa uleen tuqinan. firiin gaammaan tana. An qubaan nan tuqin. Isiniin laala jeetu. Obboleessaa qaba jee afaan guutuun dubbata. Kaalifa biraa mana kana keessatti. Kan obboleessaatti naan qabdu kun. dhaabin. Yoo nan kannaa bar rabbi na bari. Saati Yoo kannaa nan namaa kannaa qaba. yoo nan ganama dhaqee alii san hin baafne isin maal godhaa sabdan? Ajaa'iba rabbi. Maal godhaa sabdan ilmoo namaa? Manuma keessattuu. Gallakkisaa kaa. Edatanummaan akkanatti naaf Hayi. kennaa kanaas bar mukarra baasu jirtu sii bar. Haala kana taanaan beekadhu gaa yoo haala kana taate bultii Kannaa teenyas kannaa kannaa balleessitee kannaa beekadhu. kannaa itti kannaa akka itti oli fuudhin. Bultii teenyas balleessitee Kannaa siin kannaa kannaa itti kannaa itti akka As oli fuudhin. keessatti bultii teenyas balleessitee siin jirti Hayi. jedhe. Husinuu. Ilmoo namaa isin akkamitti qaanfatanii qabdanii akkatti azabdan. Sa'aatiin immoo karoora isaa aliidhaan isa ajjeesi jechuudha keessaa qabda moo akkam isa? Hoggaan hantuu akkam taatan? Naan naa iliidha anuu naa iliidha yoo nan isin jeelaan baafne ni gartanii jee bara. Jechuun gizee An hantuu siifi akkam kannaa taatan? isin beeku firraa isin dhorka. Akkam ta'u? An siifi kannaas firraan isin dhorka. Awwayin alii fi nasruudha. An alii fi nasruudha Asiin irra seetanii. dubbattu An tun firraan gaafa isin dhorka. gaafa Nasruun jaartii kennaadhaa jalaa mana galfatee. Jaartii kannaa kannaa saqacaana baalagee baalagee jechuudha. Baalagee- Akkami baalagee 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 akka keetii ati baalagee akka kannaadha. Baalagee taatee hoo? Hayi. An kannaa jechaan dubbadhaan. Atinumaa idaalumaa fi kennaadhaa wajjin An lola kannaa qabdee. jechaan dubbadha. Kannaa jechaan dubbadhaan. Hmm? Akkam ta'e akkam jeetiin dubbadhaan namaa kannaa Amma achi bee. hojjetti amma hojjetti An hin deemtu hin deemtu hin deemtu. Wallaan hin deemu. Mee rabbi nama si godhe gabbayi deem kadiira jee. Gabbayi deem kun ulmanni kana. Kana si godha. Mee deem deema jee. Deema jee. Deemti gaa dhiiraa ofirraa dhorkina ta'e dura. Dhiira tam firraa dhorkitan. Dhiira gurguddaa. Tam dhiirti firraa dhorkitan. Hin garree akka firraa dhorkitan. Hayi. Yoo kan na dhageessu taate. Kannaa jalan deddeemin. Kannaan baalageedha. Kannaa jalan deddeemin. Ati ilaali yoo tuni nagaan bultii ta'e keessa buluu irraa qabaatte waa'ee waan Atuu yoo bultii ta'e nagayaan keessa jiraachuu feete. Yoo kan hin nagayaan ilmoo tiyya tana guddifadhaa feete kannaa jalan deddeemin. Kannaa keessa jalaa dhaabbu. Mashaakila kannaan deemuun kana keessaa gad dhaabbu. Tiyya sii taanaan. Taa'i si wayyaa taa'i. Sii tahuu baannaanoo Taa'i. deemu. Yaa waan dhugaa barbaaddaa mee? Ayyoo ijoolleen xiqqinni hanganaa na dhooytees isii bira gad xiqqaadheetumaan isiidhaan qixxaadheetumaan kabalatti qabeetuma Ayyee kabala mee kabalatti qabdee dhooytaati. Anaati utuu. Waa takka nan godhan jettee hedduu sagalee ol qabutti wallaahi erga tana sirraa isaa. Eenyurraa ilka yaabse? Sirraa. Ansii fi kan naaf dhorkaan jabar biyyitiin hin jiru tun biyyitiin hin jiru tun ishaa allaa bar biyya Arabaati. Biyya Arabaati bar ishaa allaa. Amma biyya Bakki Arabaa inni jiru jirta? tun ee biyya Mana kee Arabaati. jirta bar. Mana kee jiraadhus biyyitiin hin jiru biyya mootummaan jiru bar. Amma Akkatti gaati sa'aatii godhee firraa isin dhorkaani. Sa'aatii maal jechuudha? Ani wayin ar mee ar sii fi kannaanu ar Angaamoo akka kanatti Ayi. sin godhin gaa wallaahi ar bilaa. Rabbi nama isin godhe. Ani yoon ganama ganama aduu ganama ta bariitu san mucaa san dhaqeen fanna fayyaan tiyya jirtuu kaa. Mee Mucaa fayyummaan maaf tiyya jirtuu mucuma isin qabdanii eessa jirtan kana. Mee mucaa kana baasuudhaa miti sihi nasruudhaa nama hunda yaammadhaati. Ani kannaa Gabaa viidiyoo sana dheengaddaa irrattis siituu harkaa akka Kadiir qaban keessaa qabaa jee. Ani akkamittiin kana keessaa qaba? Sababa bineensa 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 obboleessa itti deddeemtu kanaatu qaban. Deemaa eenyu irra dhoytaa annan dhayi. Annan dhayi. Harkanatti ol fuuta. Annan dhayi. Annan dhayi. Harkanatti ol fuuta. Nan dhayinan. Haa xiqqeessa. Nan dhayinan. Maal Waay. dhalaan akkanatti sagalee Isinuu. guddiftu? Hayi. Dhalaa jaarsamoo ta'e. Ati Hin kamitti fuudhin gaa sagalee ol.